Hai guys, wajahkan bultan naga kisahnya gana rawati naga bagai naga tasani bagai ceratan isin jeda warun haga makan mati naftatani hidu gada tu mai kabaja mai waki isin azala tu isin jeda ani leda bala isin jala ka isin jeda kana warun subscribe like share nafgutan hidu gada tu mai hidu isin jala da amarri mo yan warun mati nafta di fama wali isin jeda Aramo oduu duriin qabattee isiniif dhiyaadhe mata dureen oduu kanammoo naachaa fi weenii jedha. Bara durii weenii tokkotu laga qarqara muka tokko irra jiraachaa ture. Mukicha irraa firii mi'ooftuu argachaa haala bareedaan jiraachaa ture. Guyyaa tokko naachi laga san keessa jiraatu tokko firii mi'ooftuu biqiltuu kana nyaachuu waan barbaadeef weeniin akka isheen firii tokko laatuuf kadhate. Weeniinis tolee jettee firii tokko dabaltee fi kenniteefi naachis firii ishee nyaatee waan itti mi'aayeef akka isheen dabaltuuf maaloo firii tokko qofa naa dabaltaa jedhee gaafate. Weeniinis tolee jettee ammas dabalteef yeroo kana naachis gammadee firii isaa darbiteef haadha warraa isaatiif fudhatee geesse. Haati warraa isaas firii kana nyaattee hedduu itti mi'aayee firii kana eessa fidde maaloo naa geessi jettee abbaa warraa ishee gaafatte. Naachis haa ta'u jedhee bakka weeniin jirtu waliin dhaqanii haati warraa naacha maaloo firii lama qofa naa darbadhu jettee weeniin kadhatte. Weeniinis firii lama darbitee haati warraa naachas guddaa galateeffattee nutis laagana siif affeeruu feena jettee weeniin yeroo kana ani mukarraa qofa jiraachuu danda'a bishaan keessaa deemuu hin danda'u akka keessan jettee haati warraa naachas rakkoo hin qabu. Nuti hin si baannee si geessina homaa hin taatu sodaatiin jettee walii gara mana isaanii adeemaa jammaran. Otuu waliin adeeman amma sa'aatii laaganaa keenya nyaannuudha jedhee naachi haa ta'u waliin nyaanna jettee weeniinis jalqaba nu wajjin laaqana nyaatta sanaan booda irbaata keenya immoo si nyaanna jedhanii naachi yommuu kana dhageessu weenii hin naanne iddoo galtu dhabdee akka bishaan keessa hin buunee fi ni duuti daakuu waan hin beekneef kanaaf carraan isheen qabdu isaan kadhattee of oolchuu qofa akka ta'e beekti. Anaa miti firii mi'ooftuu sana kan siniif laate maaliif ana nyaattu jettee kadhatte. Kadhachuu jalqabdi. Naachis nuti kan si nyaannu foon dhabnee miti akkuma beektu nuti gowwaadha ati immoo abshaalaa akkuma kee abshaala ta'uu waan barbaannuuf onnee kee nyaanne abshaala taana jedhee akeeke. Yeroo kana weeniin tolee abshaala jettee naachis onnee kee mukarra keessaa jedhee gaafate. Eeyyeen onnee koo mukarra kaa jettee naachi yommuu kana dhaga'u dhugaasee waliin haa deemnu jedhee waliin deemuu yeroo iddoo mukaa gahan weeniin daftee gara mukaatti utaaltee itti kolfuu jalqabde. Isin gowwoota akkamiidha yoom kaasee weeniin onnee malee jiraatti jettanii yaaddu jedhee koottaa mukarra yaabbadha onnee koo fudhadhaa jettee kolfa ishee itti fuutee jedhama. Oduun koo asuma irratti xumurama. Guyyaa irraatii fi waan na dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Hundi keessanuu sinin jaaladha. Asumaan immoo maatii koo ta'uu hin dagatina.